ማለ ወእስከ ለዓለም አሎ እግዚአብሔር በመንግሥቱ እግዚአብሔር በትስንስቱ እግዚአብሔር በመለኮቱ waaqayyo addunyaa dursee tureera hangabara biraattis mootummaa isaatiin jira waaqayyo sadummaa isaatiin jira waaqayyo mootummaa isaatiin jira bakkalchaa fi barii dura guyyaa falkan dura ergamoonni otuu hin uumamiin waaqayyo mootummaa isaatiin jira samiiwwan osoo hin diriiriin fuulli lafaa osoo hin mul'atin biqiltoonni osoo hin biqiliin waaqayyo mootummaa isaatiin jira aduu faddeessa urjiiwwan duras deddeebi'aa ifootan duras waaqayyo mootummaa isaatiin tureera beelladoota socho'an duras simbirroolli balalli'an dura bineensota galaanaa dura waaqayyo mootummaa isaatiin jira addaamiin akka bifa isaa fi fakkeenyaa isaatti otoo hin uumiin addaamis abboommi isaa osoo hin diigin dura waaqayyo mootummaa isaatiin jira tureera Abbaa Ilmaa Hafuura Qulqulluu galanni ni ta'a har'as yeroo hundumaas bara baraa. kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqa tokkoo ameen. yaa waaqayyo gooftaa yeroo kana sa'aatii kana fuuldura kee dhaabbannee maqaa keetiif akka dhugaa baanuu dhugaa keetis akka addunyaa kanaaf ragnu yeroo kanaa fi sa'aatii kana eebbiftee waan nu kenniteef maqaan kee ardiirra hanga samiititti kan ulfaatee nuuf haa ta'u. yeroo kana balbala televiziyoonii kanaan sagalee waaqayyoo hafuura waaqayyoo kan dhaggeeffachaa jirtan hundi keessanuu maatii waaqayyoo arjoomni sillaasee waadaa fi kadhaan qulqulleettii dubroo maariyaamii eegumsii fi qarqaarsi qulqulloota ergamtootaa eebbi abboota keenyaa bakka jirru hundatti nu faana haa ta'u ameen. jal'innaa dhalootaa kanaa irraa of fayyisaa hojjaa ergamtootaa boqonnaa 2 lakkoofsa 40 kaayoon mata duree barumsa keenyaa waamicha yookaan ajaja hafuura qulqulluu ergamtoota gooftaa irraan gara keenyatti dhufe ajajamnee tole jennee jal'inna dhalootaa kana jalaa baanee adabbii waaqayyoo jalaa akka baanuudhaaf waaqayyoon keenya jaalala isaatii fi harjoomina isaatiin sagalee kana dhaggeeffannee akka jal'ina dhaloota kana jalaa baanee waaqa keenya kabajnu harjoomni isaa hunda keenyaaf haa ta'u. jal'inna dhaloota kana irraa of fayyisa. dubbiin kuni kan dubbatame yookaan immoo dubbii kana kan dubbate hoogganaa yookaan immoo qulqulluu Phexros
irra bulee gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos gaafa ayyaana Pharaaqliixoos kabajamu yookaan immoo Hafuurri Qulqulluun gara duuka bu'oota gooftaa Iyyasuusitti gaafa dhufee dubbii kana qulqulluu Phexros dubbate. Egaa ayyaana Pharaaqliixoos jechuun guyyaa warri Ayhuudotaa warri Israa'elootaa gabroomina biyya Gibxii waggaa 430 jalaa bilisa itti argatan itti kabajan yookaan ayyaana Faasikaa guyyaa sanirraa jalqabee hanga guyyaa 50titti ummanni suni warri Ayhuudotaa ayyaana kabajaa ture. Gaafa guyyaa 50ffaatti immoo ayyaana Ba'aala Saawit yookaan immoo ayyaana midhaanii ayyaana corqaa walitti qabamanii ayyaana kana kabajan ture. Manni kuni yaa Waaqayyo gooftaa aduudhaan biqilchitee roobaan bilcheessitee waan nu kenniteef galanni siif haa ta'u jedhanii guyyaa midhaan gahuu ayyaana kana kabajan. Gaafuma kana nuuf immoo warra kiristaanotaatiif warra bara haarawaatti Waaqayyoo waaqeffannuuf nu immoo guyyaa gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos fannoo irratti cubbuu keenya barbadeessee du'a isaatiin du'a keenya ajjeesee jiruu isaa nuuf lallabe guyyaa Faasikaa yookaan immoo guyyaa du'aa ka'iitii gooftarraa jalqabnee guyyaa 50ffaatitti gaafa kana nuyi ayyaana Pharaaqliixoos kabajna. Pharaaqliixoos jechuun afaan Giriikitiin Phanxaqoosx jechuudha. Phanxaqoosx jechuun immoo Pharaaqliixoos jechuudha. Pharaaqliixoos jechuun hiikkaan isaa Matsni'ii jechuudha. Matsni'ii jechuun kan amantaadhaan hafuura Waaqayyoo amantaadhaan nama jabeessu jechuudha. Inni lammaffaan immoo Pharaaqliixoos jechuun Mantsihi jechuudha. Mantsihi jechuun immoo kan cubburraa nama qulqulleessu, kan qulqulloota Waaqayyoo faana ta'ee ajajamtoota ergamtoota Waaqayyoo faana ta'ee jaalatamtoota Waaqayyoo ijoollee Waaqayyoo cubburraa eegu yookaan immoo gaafa isaan balleessanis kan cubburraa isaan qulqulleessu jechuudha. Sadaffaan immoo Naazaazii jechuudha. Naazaazii jechuun immoo nama dhiphate kan tasgabbeessu jechuudha. Kan nagaa isaaf kennu jechuudha. Namni hafuurri qulqulluun yookiin Pharaaqliixoos isa faana jiraatu yeroo hundumayyuu tasgabbiidhaan jiraata. Inni afraffaan Pharaaqliixoos jechuun Mastafsihi jechuudha. Mastafsihi jechuun immoo kan gadda keessaa nama baasee nama gammachiisu jechuudha. Namni gaafa Waaqa isaatiif ajajamee Waaqa isaatiif bitamee hafuurri qulqulluun isa faana jiraatu gammachuudhaan jiraata. Hin gammada. Hafuurri qulqulluun gammachuu namni tokkoyyuu isarraa hin fudhanne isaaf kenna jechuudha. Inni shanaffaan Pharaaqliixoos jechuun kasaatii jechuudha. Kan iccitii namaa ibsu jechuudha. Abboonni keenya kanaan dura qulqulloonni raajessitoonni kan iccitii argan yookaan immoo Waaqayyo kan iccitii isaa isaaniif ibsee hafuura isaa qulqulluu kanaan yookaan immoo Pharaaqliixoosidhaan jechuudha. Fakkeenyaaf bara moofarratti namni Izraa Sutu'eel jedhu qulqulluu Uraa'eel gaafa inni guyyaa 40 fi halkan 40 erga soomeen booda qulqulluun Uraa'eel dhufee hafuura iccitii isaaf ibsu
gaafii Uraa'el yookaan immoo gaafii Izraa Sutu'eel kan isaaf deebisu ibidda hafuura qulqulluu isa obaasee jedha. Izraa Sutu'eel ibidda hafuura qulqulluu yookaan immoo tsuwwaa libbonaa kan jedhamu erga isa obaaseen booda Izraa Sutu'eel isaan kitaabota raajessitoota yookaan immoo bara moofaa irra jiran 24 isaaf ibse jedha. Guyyaa 40 halkaniif guyyaa barreesse isaan kitaabota gubatan iddootti deebisee jira. Namni gaafa hafuura qulqulluu faana ta'u wanni dhokate jalaa isaaf ifa ta'a jechuudha. Kanaadhaaf gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos erga du'aa ka'een booda lafa kanarratti iddoo adda addaatii fi yeroo adda addaatitti argame ergamtoota isaatiif duuka bu'oota isaatiif jaalatamtoota isaatiif qulqulloota isaatiif icciitii adda addaa isaaniif ibse jedhe. Akkasumas immoo seera adda addaatis isaaniif dhaabee hir'inna isaanii keessattuu gaafa isaan sodaatanii lubbuu isaanii balbala amantaatiin cufatanii sodaa keessa jiraatan odoo balballi hin banamin gidduu isaanitti argame gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos nageenyi isiniif haa ta'u jedhee nageenya isaaniif baay'ise jedha. Kana duwwaa miti madaa isaatis ol kaasee harka isaa itti mul'ise gammachuu isaaniif baay'ise jedha. Duuka bu'oonni gooftaa Iyyasuus Kiristoos erga gooftaan Iyyasuus Kiristoos gammachuu isaa isaaniif kenneen booda gidiraan hamaan irra gahullee isaanii gaddanii hin beekan jedha. Kana duwwaa miti gaafa Luqaasii fi Qolayoophaa namoonni jedhaman daandii Emaayuusiin gara badiititti deeman isaan dhaqqabee gara dukkanaatirraa gara ifaatitti gara shakkiitirraa gara amantiititti isaan dhaabee biddeena eebbisee fi isaaniif kenne dukkana lubbuu isaanii keessa jiru ifaan guutee jedha. Akkasumas gaafa biraa immoo duuka bu'oonni gooftaa Iyyasuus Kiristoos saphannaa isaanii keessatti qurxummii dhabanii gaafa dhiphatan gaafa gaddanii garba Xibriyaadoos qarqaratti argame saphannaa isaanii eebba asaatiin yookaan immoo eebba qurxummiitiin isaaniif guutee hir'inna isaanii isaaniif guutee rakkinna isaanii isaaniif hiikee jedhe. Gaafa dhumaarratti gaafa guyyaa 40 gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos duuka bu'oota isaa gara Dabra Zayitiitti isaan fudhatee amma ani gara abbaa kiyyaatitti gara teessoo kiyya baraa baraatitti ol ba'a jedhee gaafa itti himu duuka bu'oonni gooftaa hin gaddan jedha. Hin gaddina ani deemu malee hafuurri isin tasgabbeessu hafuurri isin qarqaaru gara keessan dhufuu hin danda'u. Ani nan deema hafuura qulqulluu kiyyas gara keessanitti nan erga. Gaafa hafuurri qulqulluun kiyya gara keessan dhufe gara dhugaa ta'etti hundayyuu isin gaggeessa jedhee abdii kana isaaniif kenne. Gaafa hafuurri qulqulluun gara keessan dhufe gara dhugaa kiyyaatti isin gaggeessa. Gara dhugeetti kan taate qulqulleetti Maariyaamitti isin gaggeessa. Gara dhugaawwan kan ta'an qulqulloota ergamtoota kiyyaatitti isin gaggeessa. Gara hojjaa dhugaatitti gara hojjaa wangeelatitti isin gaggeessa jedheen. Wangeela Yohaannis boqonnaa 16 lakkoofsa 13 irratti jechuudha. Kana booda gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos isaan magaalaa Yerusaalem keessatti isa abdii godhatanii akka isa eegan isin garuu hanga humna samiirraa Ariyaamirraa uffattanitti magaalaa Yerusaalem keessa turaa achi keessaa hin bahinaa jedhee harka isaa kaasee isaan eebbise jedha.
odoo isaan eebbisaa jiru gooftaan keenya Yesuus Kiristoos duumessa keessanii gara teessoo bara baraa isaatitti gara teessoo kirubeelii irratti yookaan immoo gara mirga abbaa isaatitti ol bahee jedha. Qulqulloonni gooftaa Yesuus Kiristoosis gaafa sanirraa jalqabanii gara mana qulqullummaa gara mana kiristaanummaatti deebi'anii Waaqa galatoofachaa nagayaa fi gammachuudhaanii jiraatanii akkuma inni beellama isaaniif kenne hanga hafuurri qulqulluun humni Ariyaamirraa isaaniif dhufu duuka bu'oonni gooftaa Yesuus Kiristoos magaalaa Yerusaalem keessaa hin baane. Isaan nama duuka bu'oota 12 yookaan immoo barattoota 72 beerrota qulqulloota 36 maatii wangeelaa nama 120 ta'anii haadha isaanii haadha gooftaa ishee teessoo bara haarawaa teessoo Waaqayyoo kan taate qulqulleettii dubroo Maariyaamii gidduu isaanii godhatanii nama 120 ta'anii lubbuu tokkoon jedha gara Waaqayyootti kadhaa cimaadhaan guyyaa beellamaa kana eeggachaa turanii jedha. Gaafa guyyaan beellamaa dhumate gaafa guyyaa 50ffaa warri Ayuudoota akkuma reefu ilaalle ayyaana corqaa yookaan immoo ayyaana midhaanii ayyaana ba'ala saawit jedhamu odoo kabajaa jiran jedha. Ganama keessaa sa'aatii 3tti bubbeen akka bomboleetti ta'ee dhufee mana isaan keessatti guutee iddoo isaan jiranitti guute jedha. Inni arrabni ibiddaa dhufee duuka bu'oota gooftaa Yesuus Kiristoos irra tataa'ee isaanis yeroo kana battaluma kanatti humnaan guutamanii sodaan isaanii isaanirraa fagaatee onnee argatan jedha. Hin jabaatan jedha. Icciitiinis isaaniif ifee wayituma kana ka'anii kabajaa gooftaatiif iraganii yeroo san immoo warri Ayhuudotaa biyya garaagaraatirraa dhufanii ayyaana kana kabajanii maal ta'anii jarri kuni akkamitti dubbatanii nu hundi keenya iyyuu sagalee keenyaan dubbannaa garuu isaan sagalee hunda keenyatiin dubbatanii akkamitti akkana ta'anii yookaan immoo farsoo dhuganii machaanii jedhanii isaan hamatan jedha. Battaluma kanatti qulqulluu gooftaa Yesuus Kiristoos hangafa ergamtootaa kan ta'e qulqulluun Phexros ol ka'ee yaa isin warra Ayhuudotaa akka isin jettanii miti dhugaan kun isin hunda biratti ka hubatame haa ta'u. Kanaaf isin machooftan akka nuun hin jenne ganama keessa sa'aatii 3 garuu kan kana ta'e inni ilmi Waaqayyoo kan isin jibbitanii gidiraa hamaa isaarran geechan gaara Qaraaniyoot irratti fanniftanii kan ajjeeftan gooftaa Yesuus Kiristoositu raajii kana dalagee kana hubadhaa. Inni duraan durse raajeessitoonni gooftaa raajii isaaf dubbatan fakkeenya adda addaa isaaf dubbatan ilma Waaqayyo kan ta'e gooftaa Yesuus Kiristoos inni raajii kana akka dalage inni hojjaa kana akka hojjete inni afuura humnaa afuura qulqulluu akka isaaniif erge qulqulluu Phexros sagalee isaa ol kaasee Waaqayyoodhaaf ragaa bahee jedha. Gaafa kana isaan afaan warra Ibrootaa afaan Ibraayisxiitiin yoo dubbatanii namoonni afaan adda addaatiin dubbatan afaan 71 isaaniif hiikamaa ture jedha. Maatii Waaqayyo afaaniin adda adda ba'uun afaaniin wal qoqqooduun duraan dursee bu'aa cubbuu akka ture
har'a garuu afurri waaqayyo afurri qulqulluun Pharaaqliixoos gaafa gara duuka bu'oota yookiin ergamtoota gooftatitti dhufuu isaanii tokko godhee jedha. Afurri qulqulluun waaqayyo gaafa gara namaatti dhufu namoota tokko godha. Namoonni akka lubbuu tokkoon yaadan, akka afaan tokkoon dubbatan isaan godha jechuudha. Gaafa kanaa warra Ayhuudotaa keessaa namni 3,000 booji'amanii, yaa isinii ergamtoota waaqayyoo, nu hoo maal haa goonuu, nu hoo maal haa raawwannu jedhanii jedha. Maatii waaqayyoo, afurri qulqulluun gaafa gara keenyaa dhufe, gaafa gara namaatitti dhufu namni hin cal'isu. Ani akkan fayyu, ani akkanii dhaloota jal'ataa kana irraa fayyu maal godhuu qaba jedheeti gaafata malee hin cal'isu. Isaanis warri Ayhuudotaa namni 3,000 gooftaa Iyesuus Kiristoositti amananii jedha. Egaa kaa maatii waaqayyoo, guyyaan kuni yookaan immoo ayyaanni Pharaaqliixoos, manni qulqullummaa waaqayyoo yookiin immoo manni kiristaanummaa waaqummaa gooftaa Iyesuus Kiristoos ittiin ragdu ayyaana guguddaawwan 9 keessaa isa tokkoo fi isa guddaadha. Kan biraa immoo guyyaan kuni guyyaa manni qulqullummaa waaqayyoo, manni kiristaanummaa hafuura qulqulluurraa itti dhalatteedha. Guyyaa dhaloota mana amantaa kiristaanummaati. Guyyaa kiristaanni itti dhalateedha. Guyyaa yookaan immoo ergamtoonni gooftaa Iyesuus Kiristoos guyyaa ijoollummaa guutuu, kenna guutuu waaqayyoorraa itti argatanidha. Kanaadhaaf galata qiddaasee keenya irratti وبأمسى إلت ورد اليوم منفس قدوس كمز إسات وتناقروا بنجر كله بحاورت كان جيتشوني قويا شنتم مفاتي قوفتن دعاكي قويا شنتم مفاتي أفور كلون غرا إساني تبوئي إساني في humna kenne jechuudha yookaan immoo isa lixoonii guyyaa sanbataa irratti inzagbu'aan muntu wusta ahadu beet isaani duka bu'oonni gooftaa Iyesuus Kiristoos mana keessatti bakka tokkotti walitti qabamanii odoo jiraatan jedha. Warada loomu መንፈስ ቅዱስ ከመዘ እሳት አፉሪ ቁልቁሉን አከ ኢብዳቲቲ ኢሳን ረትቡኤ አኩመ ጎፍታ ኢየሱስ ክርስቶስ ዱከ ቡኦኒ ዮከኒሞ ቁልቁሉ ዮሐንስ ጩባን ዮሐንስ ከናንዱራ ብሻኒን ጩቤ ጅራ ኢሲኒሞ ጉያ ኩዳኒን ቦዳ ኢብዳ አፉረ ቁልቁሉቲን ሂንጩበምተን ጀዴ أفور كلون إسان الرتبوئي وتناغروا بنغر كلو باورت أفان بيهون داتنسي هندو بطني نموت أچجرانسي رغاواك أيوتيني جهللواك أيوتين توكو قداني
jettee manni qulqullummaan yookaan immoo manni kiristaanummaa ortodoksii tawaahidoonii dhugaa kana waaqayyoodhaaf baati jechuudha. Egaa kaa maatii waaqayyoo sagaleen kun kan dubbatame yookaan immoo mata dureen keenya kuni kan dubbatame yeroo duraatii fi warra Ayihudootaatiif gooftaa Yesuus Kiristoos isaan gidduutti qulqulleettii dubroo Maariyaam irraa dhalatee raajii baay'ee godhee ture. Namoota du'aa kaasee ture. Namoonni isaanii jaamee ija isaanii ibsee ture. Raajii guddaa dalagee ture. Isaan garuu dhaloota jal'ataa waan ta'aniif waaqatti waan amanuu didanii gooftaa Yesuus Kiristoos fannoo irratti fannisanii ajjeesan. Kanaaf hafuurri qulqulluun qulqulloota ergamtoota irra bulee maal jedhe? Jal'inna dhaloota kanaa irraa fayyaa jedhe. Kana jechuun jal'inna warra Ayihudootaa irraa fayyaa jechuu isaati. Dhaloota jal'ataa jechuun immoo dhaloota dhugaa waaqarraa dabe jechuudha. Namni daandii waaqayyootirraa dabe, namni dhugaa waaqayyootirraa dabe jal'ataadha. Gaafa immoo hafuurri qulqulluun jal'inna isaarraa akka deebi'u namni hin dhageenye, namni dhugaa waaqayyootiif hin cabne oolee bula malee gaafa waaqayyoo murteesse, gaafa adabbiin waaqayyoo gara isaatitti dhufe hin caccaba. As kitaaba Saamu'eel tokkoffaa irratti boqonnaa 4:10 irratti akkas jedha. Namni waaqayyoodhaan walitti bu'u hin caccaba jedha. Waaqayyoodhaan walitti buunee dhugaa waaqayyootirraa dabnee dhaloota jal'ataa taanee waaqa adabamuurraa waaqayyoon keenya nu haa baraaru. Egaa kaa jal'inna dhaloota kanaa irraa of fayyisaa jechuun maal jechuudha? Tokkoffaa waaqa irratti amantaa dhabuu irraa of fayyisaa jechuudha. Namni waaqa isa uume, namni waaqa isa nyaachisu, namni waaqa isa jiraachisu abbaa jiruu isaa irratti amantii hin qabne jal'ataadha. Duuka bu'oonni gooftaa Yesuus Kiristoos gaafa namni dhukkubsatee, namni seexaanni hafuurri seexaanaa irra bulee gara isaanii dhufee fayyisuu dadhabanii gaafa san gooftaan Yesuus Kiristoos isaaniin lolee jira. Isin dhaloota jal'ataa hamma yoomitti isin faana jiraadha, isin obsaa jedhee isaaniin lolee jira jechuudha. Wangeela Maatiyos boqonnaa 20:17 irratti jechuudha. Inni lammaffaan jal'inna dhaloota kanaa irraa fayyaa jechuun yaada sanyummaa irraa fayyaa jechuudha. Waaqayyoon lafa kanarratti fakkii fi fakkeenya isaatiin kan uume sanyiidhaan qoqqoodeetii miti. Namoomina kan uume, nama kan uume. Kanaafuu kan waaqayyoo uume namoomina yaaduu dhiisee namni sanyummaa yaadu jal'ataadha. Boodas waaqayyoon itti murteessa. Sanyummaan kan dhufe yookaan sanyummaan mataan isaa bu'aa cubbuuti. Seera bahumsaa boqonnaa 11:1 irratti ilmi namaa duraan dursee yaada tokkoon sagalee tokkoon akka ture hin hima. Garuu ummanni sun waan cubbuu dalageef, waan seera waaqayyoo cabseef waaqayyoon afaan isaanii addaan qoqqoode, biyyi isaaniitis Baabiloon jedhamte jedha. Kanaaf maatii waaqayyoo nuyi yaada sanyummaarraa of baraarree, yaada sanyummaarraa fayyinee adabbii dhaloota kanatti dhufu jalaa bahuu qabna jechuudha. Inni sadaffaan hojjaa Sodoomii irraa of fayyisaa jechuu isaati.
hojjaani sadoomii adabbii waaqayyoo namatti fida. Hojjaan sadoomii hojjaa namoota dhaloota jal'ataati. Egaa kaamaatii waaqayyoo hojjaa sadoomii jechuun hojjaa sagalee waaqayyootiin fedhii waaqayyootiin ala ta'e jechuudha. Yookaan immoo hojjaa sagaagalummaa seera waaqayyootiin ala ta'e, uumaminaan ala ta'e, dhiira fi dhiirri, beerra fi beera jechuudha. Kana duwwaa miti. Hojjaa sadoomii jechuun hojjaan hayyama waaqayyootii ala ta'e hunditu hojjaa sadoomiiti. Hojjaa sadoomiiti. Kanaafuu Hafuurri Qulqulluun ergamtoota Gooftaa Yesuus Kiristoos irratti bu'ee isinii jal'ina dhaloota kanaa irraa of fayyisaa jechuun isaa hojjaa sadoomii irraa, hojjaa hayyama waaqayyoo ta'e irraa of fayyisaa, of eegaa jedha. Yoo kanaafi as seera bahumsaa boqonnaa 19 irratti ilmi obboleessaa Abrahaam kan ta'e Loox adabbii waaqayyoo magaalaa Sadoomii fi Gamooraa irratti, ibidda Sadoomii fi Gamooraa irratti dhangala'ee jalaa kan bahuu danda'e jal'inna ummata magaalaa san keessa jiraatan dhaloota sanii irraa waan of fayyiseef, namni jal'inna dhaloota kanarraa of fayyise adabbii waaqayyoo jalaa ni baya. Kanaadhaaf maatii waaqayyoo waamicha kana kan godhe namoonni jal'inna dhaloota kanaa jalaa bayanii adabbii waaqayyoo jalaa akka bayan waamicha kana kan godhe Hafuura Qulqulluudha, Pharaaqliixoosidha. Kanaaf nullee eeggannoo godhuu qabna. Kan biraa immoo inni dhumaa adabbii yookaan immoo jal'inna dhaloota kana jalaa akka baanu asii raajii Isaayyaas boqonnaa 26 lakkoofsa 9 irratti tamaharu ገቢረ ጽድቅ እለትነብሮ ስታለም እስመ ሀልቀት ሀጥእ ዘኢይትሜሃር ገቢረ ጽድቅ በዲበ ምድር ኢሲኒ ነሞኒ ለፈ ከነረ ጅራተን jal'inna dhaloota kana jalaa akka baatan dhugaa baradhaa jedhe. Namni yoo dhugaa barate jal'inna dhaloota kana jalaa bahuu hin danda'a. Kanaaf nuyi akka jal'inna dhaloota kana jalaa baanu dhugaa waaqayyoo waaqummaa isaa sirriitti barannee ajaja waaqayyoo eeguu qabna jechuudha. Inni dhumaa immoo qulqulluu Phaawulos ergaa isaa gara warra Efesoon boqonnaa 5 lakkoofsa 15 irratti uquun kaza kama tahawuru kama ጠቢባን ወአኮ ከመ አብዳን እንዘ ተናስይዎ ለዚህ ዓለም እስመ እኩይ ውእቱ መዋዕሊሁ ኢሲንገሩ አከ ነሞታ ዋቀ ሶዳተኒ መሌ አከ ነሞታ ዋቀይን ሶዳኔ አከ ዳሎታ ጀልአታ ሂንታይና ጉያን ኩኒ ሐማዳ በረኬሰኒ ዋቀፍ አጀጀሙዳፊ ዋቀፍ ቢተሙዳፍ በረኬሰኒ በራራ ኦፍ ፈይሳ hayyamni waaqayyoo maal akka ta'e hubadhaa malee gowwoota akka hin taane Hafuurri Qulqulluun Pharaaqliixoos isinitti haa guutamu, isinirra haa bulu malee isinii dhugdanii hin machaa'inaa jedhee nuyi akka eeggannoo goonu waaqayyoon keenya nu barsiisee jira, nutti himee jira. Kanaaf maatii waaqayyoo jal'inni baay'atee jira. Adabbiin waaqayyootis ilma namaa yeroo kana mataa qaqqabachiisee waan jiruuf nu immoo eeggannoo goonee akkuma duuka bu'oota Gooftaa Yesuus Kiristoos Hafuurri Qulqulluun nu faana ta'ee jal'inna dhalootaa kanarraa akka nu fayyisu waaqa keenyaaf ajajamuu qabnaa. Isin jal'inna dhaloota kanaa irraa of fayyisaa. Hojjaa ergamtoota boqonnaa 2 lakkoofsa 40 arjoomni Sillaasee qarqaarsi kadhaan qulqulleettii dubroo Maariyaamii qarqaarsi fi eeggumsi qulqulloota ergamtoota Gooftaa Yesuus Kiristoos eebbi abboota keenyaa hamma baraa baraatitti nu faana haa ta'u. Ameen.
Yesus inna gulge Inda gakunan yadada Kanaf gote yisnan dubbada Malum magos fatita Magada nawamtita Kanafano hinjallisu anwaike Soda malen sifarfadan mujanke Kanafano hinjallisu anwaike Soda malen sifarfadan ilmike Taliliko hin bohra'o Kanna burge hindanga'o Deebun qabum sirraduge Ya Yesus inna gulge Badhaasa koo kan jalqabaa kan naaf taate humna jabaa yoon si faarsee halkan guutuu oolmaa keetiif hin baay'atu kanaaf anoo hin callisu an waa'ee kee si faarfachaa ooleen bulaa an ilmi kee kanaaf anoo hin callisu an waa'ee kee soda malee si faarfadhaa an ilmi kee taleelli koo hin boora'oo kannaa burgee hin daanga'oo deebuun qabuun sirraa dhugee yaa Yesuus inna gulgee Abbummaan kee anaaf addaa guyyaa rakkoo sinnaaf yaaddaa natti dhufuus wanti hamaan yaa tiksee koo ansin waamaa kanaaf anoo hin callisu an waa'ee kee sodaa malee si faarfadhaa an ilmi kee kanaaf anoo hin callisu an waa'ee kee soda malee si faarfadhaa an ilmi kee taleelli koo hin boora'oo kannaa burgee hin daanga'oo deebuun qabuun sirraa dhugee yaa Yesuus inna gulgee Kanaaf kufee mormituun koo sinnaaf ta'ee bidiruu koo oolee buluu sankan keetii na dhaabne ta'a mana keetii kanaaf anoo hin callisu an waa'ee kee sodaa malee si faarfadhaa an ilmi kee kanaaf anoo hin callisu an waa'ee kee soda malee si faarfadhaa an ilmi kee taleelli koo hin boora'oo kannaaf burgee hin daanga'oo deebuun qabuun sirraa dhugee yaa Yesuus inna gulgee taleelli koo hin boora'oo kannaaf burgee hin daanga'oo deebuun qabuun sirraa dhugee yaa Yesuus inna gulgee
Kabajamtoota fi jaallatamtoota maatii Kiristoos biyya keessas biyya alaas kan jirtan hundumti keessanuu nagaan Waaqayyoo bakka jirtan maratti isin haa ga'u jechaa. Egaan amma nuti kan argamnu mana amantaa Dabra Amiin Qulqulleettii Arseemaa Dabra Zayitittidha. Egaan istuudiyoodha baanee asitti ni argamna. Egaan asitti kan argamneef marii ni taasisna. Kanaan duratti sirna mana kiristaanaa ilaalchisee marii bal'aa isinii gochaa turuun keenya ni yaadatama. Haaluma kanaan har'as waa'ee sirna kadhannaa irratti marii taasisuudhaaf iddoo kanatti argamneerra. Turtiin keessan nu waliin haa ta'u. Egaan kabajamtoota maatii Kiristoos sirna kadhannaa har'a irratti marii taasisuudhaaf barsiisota keenya asitti keessummaa taasisneerra. Barsiisaa Haayila Sillaasee Nagaashii fi akkasumas barsiisaa Isaayyaas Tasammaa waliin marii ni taasisnaa. Turtiin keessan nu waliin haa ta'u. Keessummoota keenya jalqaba irratti baga nagaan dhuftanan isin jechuu barbaada. Kallattumaan gara qabxiiwwan marii keenyatti yommuu ceenu hiikama sirna kadhannaa irraa mee haa jalqabnu. Kadhannaan maali waan jedhu kana beekamuu qaba waan ta'eef hiikni isaa hiikumti sirna kadhannaa maali waan jedhuun nuuf jalqaba barsiisa. Eshi galatooma. Egaa akkuma mata duree keenya irratti ka'etti kadhannaa hiikan sirna kadhannaa maali jecha jedhudha. Kadhannaa jechuun akka mana amantaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaatti isa jalqabaati. Namni kiristaana ta'e tokko kadhannaa godhuun dirqama isaati. Otoo gara gaafii kanaatti hin galle dura kadhannaa jechuun maalidha? Hiikumti isaa maal jecha jedhu kana ilaaluun barbaachisaadha. Kadhannaa jechuun akkasumatti hima isaatiin otoo hima dachaatiin hin ilaalle yoggaa hiiknu kadhannaa jechuun kadhachuu, gaafachuu, waan tokko haga argatanitti waan barbaadan sana hamma argatanitti osoo hin niffune, osoo hin sodaanne kadhachuu jechuudha. Egaa kadhannaan hoo kana ta'u, hiikkaan kadhannaa innaa kana ta'u, kadhannaa jechuun akkuma jalqaba gubbaa irratti kaasetti akka mana amantaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaatti ummanni kiristaanaa, sabni kiristaanaa tokko wanta godhuu qabudha. Gara mana amantaa deemee, gara mana waaqeffannaa deemee kadhachuu qabu isarraa eegamaa jechuudha. Kadhannaa jechuun haalota adda addaatiin ilaalama. Haalota hedduudhaan ilaalama. Bara kakuu moofaa keessas kadhannaan kun ni jira. Bara kakuu haaraa keessas kadhannaan ni jira jechuudha. Bara kakuu haaraa kana keessa sirna kadhannaa kan barsiise abbaa keenya gooftaa keenya Yesuus Kiristoosidha. Gaaf tokko duukaa butoonni akkas jedhanii gaafii gaafatan. Innaa kadhannu maal jennee kadhachuu qabna? Kadhannaan keenya kunis maalidha? Sirni isaas akkamii? Haala akkamiitiin kadhachuu qabna jedhaniit gooftaa keenya Yesuus Kiristoos gaafatan. Innis deebii tokko deebiseef, ijoollee koo kadhannaa jechuun akka warra kaawwanii guyyaa falkan dhaabbachuu osoo hin taane abbaa keenya hoo kan samiirra jiraattu jedhaa na kadhadhaa ani isiniifan nagaa jedhee warra ta'etti sirna kadhannaa kana akkamitti akka kadhatan isaan barsiisee jechuudha. Nulleen kanumarraan kaane namoonni hordoftoota amantaa kana ta'an sirna kanaan kadhachuu qabu jechuudha. Kadhannaa bal'inaan ilaallu kadhannaan haalota hedduudhaan kadhatama. Isa jalqabaa gubbaa irratti yaadanni kadhatama. Yaadan innaa jennu otoo hin dubbanne akkasumatti sammuu keenya keessatti waaqa waliin dubbachuu jechuudha. Waaqa waliin haasa'uu, waaqa waliin waan barbaadan san, waan gochuu barbaadan san dubbachuu jechuudha. Inni lammaffaa immoo akkasumatti usaasuudhaan jechuun odoo sagalee ol fuune yaa waaqa wanti akkanaa kana jedhanii waan barbaadan san kadhatanii waan barbaadan san waaqatti himachuu jechuudha. Inni biraa immoo dubbisaan illee kadhachuu ni dandeenya. Dubbisaan kadhachuu jennu akkuma beekamu innaa sagantaan galgalaa yookiin sagantaan waaree ga'u ijoolleen sanbataa madirakii irra ba'anii kadhannaa gaggeessu. Kadhannaan sun kadhannaa dubbisaati. Kadhannaan sun kadhannaa dubbisaan gaggeeffamu jechuudha. Sabni kamiyyuu dubbisaan waaqa kadhachuu ni danda'a. Dubbisaan waaqatti himachuu ni danda'a. Waaqa waliin haasa'uu ni danda'a jechuudha. Kan biraa immoo faaruudhaan illee kadhachuu ni dandeenya. Faaruudhaan kadhachuu jennu luubdonni gara mana amantaa halkan keessaa kaasanii innaa galan waaqa faaruudhaan faaruu afaan Giizitiin waaqa kadhachuun ni danda'ama jechuudha. Kanneenii fi kanneen kana fakkaatan kadhannaan gaggeessuun ni danda'ama jechuudha. Walumaa galatti kadhannaa jechuun meeshaa waaqa waliin walitti nu araarsu, meeshaa waaqa waliin walitti nu fidu. Fakkeenyaaf ilmi namaa balleessuu danda'a, ilmi namaa cubbuu adda addaa raawwachuu danda'a, waan adda addaa raawwachuu danda'a. Garuu laphee isaa qulqulleessee gara kadhannaatti deebi'ee waaqayyoo gaa kadhate waaqayyoo isa waliin ta'uu danda'a. Kanaaf kadhannaa jechuun meeshaa waaqa waliin walitti nu araarsu, meeshaa waaqa dubbisu, sagalee waaqa waliin walitti nu fidu, meeshaa laphee waaqayyoo banuu danda'uudha jechuudha.
Kanaaf qulqulloonnis bara isaanii keessa innaa kadhatan kadhannaa jechuun kan waaqa waliin walitti nu araarsu. Kadhannaa jechuun kan balbala waaqayyoo banuu jechuudha. Kanaaf kadhannaawwan kana bara kakuu haaraa keessa innaa baasnee ilaalle qulqullicha Phaawulos arganna. As ergaa duuka buutotaa boqonnaa 3 gubbaarratti innaa ilaallu guyyaa tokko qulqullichi Phaawulosiif ilmi hafuura isaa Siilaas waliin innaa isaan barsiisan namoonni bara san keessa jiran, mootiin bara san keessa jiru dheekkamsa isaan irratti uume jechuudha. Wanti isin barsiistan kun, wanti isin raawwattan kun maalidha? Haalumti isaayyuu naan galle. Kanaaf isin mootummaa bara kana jiru gubbaarratti waan biraatti kakaasaa jirtu jedheeti gara mana hidhaatti galchee nuun jedha. Mana hidhaatti erga galchee jarreen lamaan kun mana hidhaa keessa taa'anii wanti isaan raawwatan, wanti isaan godhan waan biraa miti. Mana hidhaa keessa galaniitu waaqatti boo'aa turan, kadhannaa gaggeessaa turan. Kadhannaan isaan gaggeessan maalidha? Kadhannaa sagalee hin qabne, kadhannaa isaa husaasan yookaan akkasumatti laphee isaanii qofaan kan kadhatan san jechuudha. Isa gaafa kadhatan waaqatti yaa waaqa hoo nuti gidiraa tokkollee hin raawwanne, gidiraan nurratti raawwatame nuuf jecha kana goone jedhanii waaqatti kadhatan. Kadhannaan isaanii sun immoo balbala waaqayyootu bane jechuudha. Laphee waaqayyootu bane. Halkan sun walakkaa Waaqayyo ifa isaa ergamaa qulqulluu Gabrieliidhaan ergee mana hidhaa san keessa akka isaan baase. Eegdonni mana hidhaa san keessa jiran illee wanti kun maalidha jedhanii akka isaan raajeffatanii maal kun kan kana raawwate? Waaqni isaan waaqeffatan kun waaqa cimaadha. Waaqni isaan waaqeffatan kun waaqa dhugaa jedhanii akka isaanitti amananidha. Seenan kan nutti himu. Kana jechuun maalidha? Kadhannaa jechuun meeshaa waaqa waliin walitti nu fidu, meeshaa waaqa waliin walitti nu araarsu, meeshaa laphee waaqayyoo banu, waaqan waliin akka taanu nu immoo waaqa waliin akka nu taanu kan nu goosisu jechuudha. Kanaaf ilmi namaa bara jireenya isaa keessa waaqa waliin walitti araaramuuf, waaqa waliin jiraachuuf maal gochuu qaba? Kadhannaa gaggeessuu qaba. Innaa kadhannaa gaggeessu immoo sirnoota isaa hundayyuu hordofuu qaba jechuudha. Sirnoonni isaan hordofuu qaban sadeen tokko yaa ilaallu. Isa jalqabaa gubbaarratti kadhannaa gaggeessuuf jalqaba gaabbii galuu qaba. Itti aansee immoo lapheen isaa qulqullaa'uu qaba jechuudha. Kanaaf wanteen akkanaa kana innaa raawwatu sirna kadhannaati jenneeti ilaallaa jechuu barbaadeen. Tole ulfaadhaadha. Hiika sirna kadhannaa fi kadhannaa bal'inaan nuuf ibsitaniirtu. Yaada dabalataa yoo qabaattan barsiisaa Haayile Sillaaseen nu kaasatoo yoo hin taane immoo qabxii itti aanutti ceena. Galatooma kadhannaa jechuun maal jechuudha gaafii jedhu. Kadhannaan akkuma kee gaafii ijoo ta'edha. Kadhannaa jechuun sagalee lubbuu teenyati jedhee yaada. Maaliif kitaabonni qulqulluunis sagalee lubbuu teenyaa, lubbuun teenya yeroo hundumaayyuu sagalee ishiin dhageechisuu qabdu jechuudha. Maaliif jireenya keenya keessatti ilmaan namaa hundumtuuyyuu fedhii foonitiif fakkeenyaaf nama waamuudhaaf sagaleen nu barbaachisa. Sagalee ol kaasuudhaan nama adda addaa waamuudhaan wanta barbaannu, yaada barbaannu itti mannee nama saniin nu gargaari jennaan jechuudha. Akkasumallee lubbuun teenya immoo si'oolaa kan gallee yeroo hundumaayyuu waaqayyoo waamte jechuudha. Yeroo lubbuu jennu fooniin gargar baatetee miti. Sagalee ishee yeroo dhaggeeffatte immoo waaqayyoon sagalee dhaggeeffate san sagalee lubbuu teenyaa saniif deebii kenna jechuudha. Kanaafiyyuu kadhannaa jechuun sagalee lubbuu teenyate jechuudha. Qulqulluu abbaan keenya kitaaba Naahim irratti yeroo ilaallu akkana jedhee dubbata. Gara abbaa keessan gara waaqayyoo deebi'aa ilaalaa jedha. Sagalee guddaadhaanis isa waamaa jedha. Boqonnaa 9 lakkoofsa 4 irratti jechuudha. Sagalee guddaadhaan gara abbaa keessan gara waaqayyoo deebi'aa. Gara isaattis boo'aa jedha. Kadhannaa jechuun sagalee nuti waaqayyootti dhiyeessinu yookiin immoo gaafii dhiyeessinu san jechuudha. Yoo akkana jennu namni tokko laga ce'uudhaaf dildiyyiin akkuma barbaachisu nuti immoo gaafii gaafachuudhaaf, gaafii keenyaaf deebii argachuudhaaf yeroo hundumaayyuu waaqayyootti imboonya kun immoo sagaleedha jechuudha. Sagalee qulqulluu ta'e akkasuma qulqulluu abbaan keenya Yohaannis Afawarqi maal jedhee dubbata? Hojiin jedha. Hojiin kadhannaadhaan hin taane, hojii kadhannaadhaan hin taane irra kadhannaa duwwaa ta'e wayyaa. Namni hojii hafuuraa yommuu hojjetu kadhannaa malee yoo kana hojjetu ta'e milkaa'uu hin danda'u. Kanaafiyyuu kadhannaa jechuun hojii calqabuudhaaf
karaa kan nuuf ta'u jechuudha. Namni karaa deemuudhaaf fagoo deemuudhaaf karaan barbaachisaadha. Allayyaan jiraachuu danda'a, gaarri jiraachuu danda'a, boolli jiraachuu danda'a. Isa garuu qaxxaamuree darbuudhaaf karaan keessa bahu jiraachuu akkuma qabu san mootummaa Waaqayyoo dhaaluudhaaf yookiin immoo jireenya kana keessatti kadhannaan hojii hundumaayyuu calqabuudhaaf kan isa calqabaa waan ta'eef kadhannaa jechuun daandii hojii keenyatti jechuudha. Kanaafuyyuu abbootiin keenya waa'ee kadhannaa baay'ee dubbatanii jiranii gabaabbinaan kadhannaa jechuun diliyyii Waaqayyoodhaan walitti nu fidu jechuudha. Tole baay'ee ulfaadhaadha. Asumarraan mee qabxii itti aanutti yemmuu ceenu wanti hundumtuu iddoo fi yeroo mataasaa qaba waan ta'eef kadhannaa iddoowwan kadhannaan itti raawwatamu eessa waan jedhu kana nuuf ibsame. Galatooma baay'inaan bal'inaan kan kaasuu qabnu kana jechuudha. Maaliif yeroo baay'ee namni kadhannaa gaggeessuudhaaf iddoo barbaada. Kadhannaa jechuun maal jechuudha inni akkuma ilaalle immoo kadhannaan gaggeessuun kun immoo iddoo qaba. Kadhannaa qofaaf osoo hin ta'in wanta hundumaafuu yeroo bootan barbaachisaadha. Iddoon barbaachisaadha. Namni dubbachuudhaaf illee iddoo qaba. Hojjechuudhaaf illee socho'uudhaaf illee bakki iddootti socho'u qabaachuu qaba. Eessatti kadhannaa gaggeessina yoo jenne akka Bataksana keenya keessatti abbootiin keenya dubbatan kitaabonni qulqulluus akkuma dubbatan kadhannaa iddoo itti gaggeessinu tokkoffaa irratti bataksaanatti gaggeessuu qabnu. Mana qulqulluutti jechuudha. Mana qulqulleetti kan taate gooftaan keenya Yesuus Kiristoos wangeela Maatewos boqonnaa 21 irratti akkuma dubbate manni kiyya mana kadhannaa jedhama. Jedhee akkuma dubbate mana Waaqayyoo keessatti mana qulqulleetti kana keessatti yeroo hundumaa kadhannaa gochuu qabna. Maaliif foonni fi dhiigni Waaqayyoo mana itti laatamu waan taateef. Yeroo hundumaayyuu wanta biraa osoo hin ta'in sagalee Waaqayyoo mana itti dubbatamu waan taateef bataksaanatti mana qulqullee keessatti kadhannaa gaggeessuu qabna. Qulqulluu Daawit ikkoo mana qulqulluu san ijaaruudhaaf yeroo ka'usan Waaqayyoon dhiisii jedheen. Maaliif siif hin eeyyamne ani? Qulqulluu ilmi isaa jechuudha. Solomoon immoo erga ijaareen booda Waaqayyoon mana kana jaaladheetan jira. Yeroo hundumaayyuu mana kana nan eebbisa. Warroottan asitti sagalee isaanii ol kaasanii dubbatan yookiin immoo natti iyyaniif immoo nan dhaga'a. Manni kun mana qulqulluu jedhama jedheetu akkuma dubbate gooftaan Yesuus Kiristoos mana bataksaanatti kadhannaa gaggeessuu qabna jechuudha. Tokkoffaan kana. Kan biraa kadhannaa gaggeessuu kan qabnu eessatti yoo jenne mana keenya keessatti balbala keenya cufannee mana keenya keessatti kadhannaa hin gaggeessine jechuudha. Yeroo kana ilaallu yeroo yookiin immoo bataksaana deemuudhaaf karaa adda addaatiin qoromsa adda addaatiin irraa kan ka'e bataksaana deemuudhaaf nutti ulfaachuu danda'a. Namni dhibamee ciisuu danda'a. Ciisee ol jedheetillee kadhannaa mana isaatiin gaggeessa. Mana keenya keessatti yeroo mana ijaarrullee jechuudha. Mana samii kan ittiin ijaarru mana kadhannaa kophaatti ijaaruu qabna jechuudha. Kiristaanni tokko mana kadhannaa mana isaa keessatti illee qabaachuu qaba. Maaliif mana keenya keessatti galgala yeroo rafnu ganama yeroo baanu kadhachuu qabna jechuudha. Kanaafuu mana keenya keessatti fakkeenyaaf Iyyaasuun maal jedhe uummata Israa'el erga lafa isaaniif kennamte san erga galaniin booda Iyyaasuun maal jedhee dubbate jireenya isaan Musee wajjin dabarsan hin beekayyuu Iyyaasuun jechuudha. Maaliif yeroo tokko inni gaara Siinatirra yeroo ol ba'e isaan xaa'otiitti amanaati isa eegan. Yeroo adda addaa immoo waaqa biraa yaadachaa turan. Gibsi keessatti xaa'otii dhaabbatee amanansa yaadachaa turanii. Kana hin beeka Iyyaasuun. Kanaafuyyuu erga Museen du'e Iyyaasuun Yordaanos ce'ee jechuudha amantaadhaan uummata Israa'el fuudhee erga ce'een booda lafa isaanirra erga ga'aniin booda maal jedheetti hime aniif manni koo jedhe Waaqayyo waaqeffanna. Isin garuu har'a garuu kan waaqeffattan beekaa yookiin immoo maal akka waaqeffatan dubbadhaa jedheen. Maaliif ani manni koo jechuun maatiin koo. Mana jechuun mana ijaarree keessa jiru dhakaadhaan ijaarame kanaa miti. Anii fi lapheen koo Waaqayyoodhaaf bullaa. Maatiin koo jedhee akkuma dubbate akkasuma gooftaan Yesuus Kiristoos wangeela Maatewos boqonnaa 6 irratti yeroo kadhannaa gaggeessitan balbala keessan cufadhaa. Jedhee tokkoffaan balbala jechuun mana keenya. Lammaffaan immoo laphee keessan cubburraa kan wanta irra cufadhaati. Gara kiyyatti boo'a. Anis immoo gaafa keessaniif deebisiniif kenna akkuma jedhe gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kadhannaa kan gaggeessuu qabnu lammaffaan mana keenya keessatti jechuudha. Mana keenyatti kadhannaa gaggeessina jechuudha. Kan biraa bakka sadiitti qoodnee ilaalla. Sadaffaan kadhannaa eessatti gaggeessina yoo jenne
dura akkuma kaase namni abbootiin keenya qulqulloonni qoromsa adda addaa yeroo jalqaban mootota adda addaa yeroo xaawutiitti sagadaa jedhanii yommuu isaan humnaan sagachiisuudhaaf kaka'an isaan kan mo'atan waaqa qofa waaqeffanna kan jedhan qulqulluu Goorgis faan Qirqoos faan yommuu ilaallu haadha isaatiif kadhannaa gaggeessee haadhati jajjabeessi jedhee yeroo kadhatan kan ilaallu qoromsa keessa taa'anii jechuudha. Bakka adda addaattis kadhannaa gaggeessuu hin dandeenya. Fakkeenyaaf yommuu kaasnu qulqulluu Daani'el raajichi Daani'el boqonnaa 1-16 yommuu ilaallu yeroo aangoo kennamu san Waaqayyoo fuuldurattis jaalatamee yommuu jira san nama fuulduratti jechuudha. Gara Baabiloon erga bu'aniin booda Daani'el kadhannaa gaggeessayyuu namootni adda addaa xaawutitti amanan kanaan booda atumti nu gadhadhu namni tokkooyyuu kadhannaa kan gaggeessine kadhannaan keetu nu gaa jedhanii mootummaa san kakaasan jechuudha. Yeroo isa inni maal jedhe namni tokko kadhannaa kan goone xaawutii dhafaa sagadu jedhee yeroo kaasu Daani'el balbala isaa cufatee gara Yerusaalem fuula isaa garagalchee jedha kadhannaa gaggeessuu qabe jechuudha. Yeroo san kadhannaa isaa sun boolla leencaa keessaa isa baase jechuudha. Hojii duukaa bootaa boqonnaa 16 yommuu ilaallu Siilaasii fi Phaawulos mana hidhaa keessatti kadhannaa yeroo godhatan manni hidhaa sun ofuma isaatti banamee bahe jechuudha. Baay'ee kaasuu hin dandeenya. Kanaafiyyuu qoromsa keessatti illee amantaa keenya qabannee qulqullummaadhaan jiraanne bakka adda addaatti qoromsi yommuu nurra gahe kadhannaa hin gaggeessine jechuudha. Kiristiyaanni garuu yeroo guyyaa 48 kan cuubbame kadhannaa kan gaggeessuu qabu bataskaanatti jechuudha. Yeroo nuti tole fayyaa taane ta'u jireenyi keenya hundumaayyuu sirraa'ee odoo jiru nuti bakka adda addaa dhaabbanne osoo hin ta'e bataskaana deemnee kadhannaa guddaa kan ta'e kiraanii irratti qiddaas irratti taasaas irratti argamnee ta'u kadhannaa gaggeessuu qabnaan jedha. Tole baay'ee ulfaadhaadha. Barsiisaa Isaayyaas yaada dabalataa yoo qabaattan nuuf kaastu. Galatooma. Barsiisaa Hayila Sillaaseen hunda isaayyuu kaasanii jiru. Iddoon kadhannaan itti gaggeeffamu eessa akka ta'uu qabu fi eessatti akka ta'uu qabu sabni kiristaanaa tokko ichatti akka kadhannaa gaggeessuu qabu himanii jiru. Qulqullichi Phaawulos akkuma dubbate qaamni keessan bultoo Waaqayyoo akka ta'e hin beektanii jedhee akkuma dubbatu. Nuti iddoo jirru irratti balaan adda addaa gidiraan adda addaa godaansa adda addaa nurra ga'uu danda'a waan ta'eef iddoo jirru gubbaa irratti kadhachuunis ni danda'ama jedheen yaada. Maaliif fakkeenyaaf naannuma Itoophiyaa keessatti naannoo adda addaa innaa ilaalle naannoo manni amantaa ittiin jiraanne ni jiraachuu danda'a. Sababa hojiitiin sababa adda addaatiin namni kiristaana ta'e tokko naannoo san deemuu danda'a. Naannoo san amantaan biraa jiraachuu danda'a waan ta'eef iddoodhuma jiru sanitti idduma dhaabbate sanitti waaqa kadhachuu danda'a. Maaliif qaamni isaayyuu bultoo Waaqayyoo waan ta'eef. Kanaaf iddoodha jirru gubbaa irratti kadhachuunis ni danda'ama jedheen yaada. Tole ulfaadhaadha. Kadhannaan egaan iddoo kamitti kiristaanni kamiyyuu iddoo kamitti kadhachuu akka qabu akkasumas immoo kanaan duratti namoonni qulqulloonni garaagaraa iddoo garaagaraa ta'anii iddoo rakkinaas ta'anii kadhannaa gochaa akka turan bal'inaan nuuf ibsitaniirtu. Akkuma kadhannaan iddoo qaba jenne kadhannaan immoo yeroos ni qaba waan ta'eef yeroowwan kadhannaan itti gaggeessuu qabnu itti raawwannu akkam akka ta'e fi macaafni qulqulluunis immoo maal jedha waan jedhus mee achumaan nuuf kaasa. Galatooma. Akkuma sila dura kaasnetti kadhannaan yeroo qaba. Wanti hundumtuyyuu yeroo qaba. Haasa'uufillee yeroo qaba. Dubbachuufillee nyaachuufillee deemuufillee waan hundaafiyyuu yeroo qabna jechuudha. Maaliif kan haasofnu nama beekamaa tokko fuulduratti ta'uu danda'a. Mootii tokko fuulduratti ta'uu danda'a. Daanyaa tokko fuulduratti ta'uu danda'a waan ta'eef yeroo sanitti maalan dubbachuu qaba. Yeroo kaman haasa'uu qaba. Yeroo kamiin kam haasa'uu kan qaba jennee adda baafachuu qabna. Kitaabni qulqulluunis kan akkas jedhee ragaa ba'a. Qulqulluun Daawit akkuma faarfannaa isaa gubbaarratti nuuf ibsetti namni kamiyyuu jedha kadhannaa kan gaggeessuu qabu yeroo 7 jedhee dubbata. Asfaaruu Daawit lakkoofsa 100 mazmurii 116 gubbaarratti innaa kaasee nutti himu namni kiristaana ta'e tokko yeroon kadhannaa isaa yeroo 7 ta'uu qaba jedhee warrateetti yeroo 7 sana bal'inaan nuuf ibsa jechuudha. Namni kamiyyuu kiristaana innaa ta'e yeroo 7 san kadhachuu akka qabuu fi yeroo 7 san keessatti waaqa waliin haasa'uu waaqa waliin dubbachuu akka qabu nutti hima. Kana jechuun maalidha? Namni kamiyyuu ganama bariidhaan subii innaa lafaa kee yaa waaqa halkan dukkana kana keessa na baastee amma ifa kanatti na mul'isi jedhee kadhachuu qaba jedha. Ganama san innaa lafaa kee maaliif dukkana jechuun fakkeenya du'aati waan ta'eef dukkana jechuun fakkeenya
hirriibate. Hirriibni immoo fakkeenya du'aa waan ta'eef du'a san jalaa na baastee dukkana kana jalaa na baastee ifa bareedaa kana na argisiiste jedhee kadhachuu qaba jedha. Qulqulloonni akkuma nuuf ibsan hiika isaanii gubbaarratti maal jedhu? Barri dukkanaa sun bara kakuu moofatiin fakkeeffama. Bara kakuu moofaa bara san keessa nu dabarsite kakuu haaraa kana nutti argisiiste. Waaqayyo uumamuusaa, Waaqayyo dhalachuusaa, samii kanarraa bu'ee haadha teenya durboo maaramiirraa dhalachuusaa nu argisiiste jedhee namni tokko ganama bariidhaan naakee kadhachuu qaba. Akkasumas immoo darbee horatee sa'a sadii gubbaa waggaa ta'e immoo yuuni kadhachuu qaba jedhee horatee yeroowwan torba bal'inaan nuuf ibsaa jechuudha. Namni saba kiristaanaa ta'e tokko yeroowwan torban kana keessatti Waaqa kadhachuu qaba. Yeroowwan torba kana keessatti Waaqa kadhachuu qaba jechuudha. Yeroon torban kun yoo hin danda'amneef ta'e kana keessatti yeroo sadii yoo danda'ame kadhachuu qaba. Yeroo sadii naan jedhu ganama barii waggaa ka'u kadhachuu qaba. Guyyaallee naannoo misaadhaaf yookaan immoo nyaata isaa nyaachuuf ka'u Waaqa kadhachuu qaba jechuudha. Sana booda immoo galgala innaa rafu kadhachuu qaba yoo danda'ame. Yoo kan hin danda'amne ta'u immoo ganamaaf galgala kadhachuu qaba jechuudha. Yeroon kun murteessaadha. Garuu iyyuu kun bal'inaan qulqulluu Daawit kan nuuf ibsedha. Beektonni akkuma nutti himan yoo qulqullichi Yohaannis Afawarqi akkas jedheen nutti dubbata. Waaqayyo yeroo guduraas yeroo gaariis waliin jira waan ta'eef Waaqayyo yeroo lamaanuu galateeffachuu qabna jedha. Waaqa kan galateeffachuu qabnu yeroo quufne, yeroo arganne, yeroo gammanne, yeroo gammachuu qofa miti Waaqa kan galateeffachuu qabnu. Silaayyuu yeroo arganne, yeroo nyaanne, yeroo gammanne waa hunduyyuu yeroo nuuf guutame isaaf galata galchine. Nyaanne waan ta'eef, quufne waan ta'eef, gammanne waan ta'eef. Garuu jedha qulqullichi innaa dubbatu yeroo gidiraan nurra ga'e, yeroo rakkinni nurra ga'e, yeroo balaan nurra ga'es Waaqayyo waaqeffachuu qabna. Yaa Waaqa hoo gidiraa kana jalaa na baasi, waan akkanaa kana jalaas na baasi jennee isa galateeffachuu qabneedha. Iyyoob abbaa keenya innaa ilaallu akkas jedheedha. Gaafa rakkinni sun marti isarra ga'e qabeenyi isaa hunduu jalaa barbadaa'ee waa hunduu sun ga'e Waaqa galateeffachaa ture jedha. San duras abbaa qabeenya ture bara qabeenya isaa keessas Waaqa galateeffachaa ture. Qabeenyi isaa sunis innaa jalaa barbadaa'u maal jedhe? Kan naaf kenne siidha, kan fudhate siidha. Ani waa tokko iyyuu hin qabu. Gara dachee kanaatti innaan dhufu harka koo duwwaan dhufe. Gara keessa innaan deebi'u harka koo duwwaan deebi'a. Garuu kan hin qabadhee dhufu qulqullummaa koo, garaa tolummaa koo, fayyummaa koo hin qabadhee dhufa malee homaa qabadhee dhufuu hin danda'u. Kanaaf bara gidiraa koo keessas sin galateeffadhee isa galateeffachaa ture. Maal jechuu barbaadeetani? Waaqayyo kan galateeffannu yeroo rakkinaas yeroo gidiraa keessa galles galateeffachuu qabna. Kanaaf innaa kana nu barsiisu abbaan keenya gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos gaafa dabarfamee kennamuuf ka'e ijoollee isaa hafuuraan warra ijoollee isaa ta'an qulqulloota duukaa buutota isaa 12 fudhatee warratee gara Geetsemanii deemee warrattiitti kadhannaa gaggeesse nuun jedha. Kadhannaa gaggeesse. Innaa kadhannaa gaggeessu kana abbaa koo yoo kan danda'amu ta'e waa kana narra dabarsee kadhachaa ture jechuudha. Kadhannaan isaa kun maalidha? Ilmi namaa gizee gidiraan isarra ga'e, rakkinni isarra ga'e gara Waaqatti boo'u akka qabu, gara Waaqatti iyyuu akka inni qabu nu barsiisa jechuudha. Garuu yeroo kana duuka buutonni dadhabanii turanii isaanitti dhufee ammas hin raftanii ka'aa kadhadhaa. Gidiraan nutti dhufuuf ta'a, rakkinni nutti dhufuuf ta'a jedheeti isaanitti hime. Kana jechuun maalidha? Biyya keenya gubbaarratti rakkinni akka hin dhufneef, biyya keenya gubbaarratti gadadoon akka hin dhufneef kadhachuu qabna. Yeroo balaatis kadhachuu qabna jechuudha. Walumaa galatti kadhannaa yeroo akkamii kadhanna yoggaa jennu qulqullichi Daawit akka nutti hime yeroo torban dhaabbataadha kadhachuu qabna. Yeroo gaddaas immoo kadhachuu qabna. Yeroo gammachuus immoo kadhachuu qabna. Yeroo kamiyyuu Waaqayyo kadhachuu qabna. Garuu iyyuu harka caalatti yeroon torban murteessaadha jechuudha. Akka mana amantaatitti, akka mana amantaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaatti yeroon torban kun kadhatamuu qaba. Namni kiristaana ta'e yeroo torban kana kadhachuu qaba jechuudha. Yoo hin dandeenye ta'e immoo lamaan ganamaaf galgala immoo bal'inaan Waaqa odoo hin galateeffanne buluu akka hin qabnedha kitaabni qulqulluun kan ragaa nuu ba'u. Tole kabajamtoota maatii Kiristoos mariin keenya waa'ee sirna kadhannaa ilaalchisee taasisaa jirru akkuma itti fufetti jira. Ammas turtiin keessan nu waliin haa ta'u jecha yaada itti dabaltanuu jiraate yeroowwan kadhannaa ilaalchisee barsiisaan Haayila Sillaasees nuuf kaasa. Tooba barsiisan kaasanii jiranii bal'inaan kadhannaa yeroowwan kadhannaa itti raawwannu baay'ee kana kaasuudhaan dura kadhannaan yeroon kenninuufi yeroon qabu yeroo hundumaayyuu ka'umsa irratti akkuma kaasne jalqaba irratti yeroo hundumaayyuu Waaqayyo irraa fagaachuu waan hin qabneef yeroo hundumaayyuu kadhanna. Garuu namni foon isaatiif immoo waan fiiguufuu addunyaa kana irratti karaa adda addaatiin namni foon isaatiifis lubbuu isaatiifis qulqulluu raajichi Salomoonis akkuma dubbate hundumaafuu yeroo jira jedhe.
bo'uudhaaf, kolfuudhaaf, argachuudhaaf, dhabuudhaaf, taphachuudhaaf illee boqochuudhaaf illee yeroo hin jira akkuma jedhee dubbate abbootiin keenya calqabatti barsiisan akkuma kaasan yeroo 7 jedhanii jiran. Tokkoffaan ganama sa'a akkuma kaaniin jechuudha sa'a 12tti tokko lammaffaan immoo ganama sa'a 3 irratti jechuudha. Sadaffaan sa'aatii 6 irratti akkasuma sa'a 9tti akkasuma galgala illee sa'a 11 isaan booda galgala sa'aatii 3tti halkan sa'aatii 6tti isaan booda 9tti kuni bakka yeroo 7 kana yeroo hundumaayyuu namni kadhachuu qabaadha. Qulqulluu Daawit yeroo 7 akkuma jedhe immoo asumarratti immoo maal jedhee dubbata guyyaatti guyyaa fi ganamaa fi galgala jedhee dubbata. Ganamaaf galgala yeroo hundumaayyuu waaqa kiyya waaqeffadha inni sinarraa hin fagaanne jedha qulqulluu Daawit jechuudha. Kanaafuyyuu ganamaas galgala jedhee dubbate. Inni immoo maalinni ganama yeroo baanu galgala yeroo galus immoo nan galadha. Fakkeenyaaf 7 kana manatti kadhachuu dadhabuu danda'a yookiin bataksaan dhufnee kadhannaa kana gaggeessuudhaaf nutti toluu dhiisuu danda'a. Guyyaa garuu yeroo boqonnaa keenyaa jechuudha sa'aatii 6tti akkasumallee sa'a 9 kun hundumtuu hiikaa qaban jechuudha. Fakkeenyaaf kana keessa sa'a 9 yoo kaasne ganamaa jalqabnee guyyaa guutuu kan hojjennu sun ergamtoonni Waaqayyoo jedha gara Waaqayyootti kadhannaa keenya fuudhanii deemanii jedha. Sa'a 11tti immoo gara ilmaan Addaam fidanii dhufanii jedha. Yeroo kana jennu abbootiin keenya kan teechisan. Akkasuma ergamaan nuuf kenname ergamaan Waaqayyo yeroo hundumaayyuu hojii keenya kana yeroo hundumaayyuu Waaqayyootti dhiyeessaa jedha. Yoo gadda wanta hin taane hojjenne immoo baay'ee nutti gaddaa. Badii keenyarraa kan ka'e jechuudha. Kanaafuyyuu kadhannaa gaggeessuudhaaf ganama hanga galgalaatti galgala hanga ganamaatti yeroo hundumaayyuu hojii keenya goonee kadhachuu qabna. Abbootiin keenya kanarra darban. Garuu jireenya keenya keessatti immoo yeroo kam hojjenne Waaqayyootti yeroo boonyu qofa osoo hin ta'in Waaqayyoon kan nuuf kenne. Fakkeenyaaf maatii keenya keessatti yookiin immoo Itoophiyaan kan ittiin beekamnu guddaan yeroo maaddii yookiin midhaan illee qopheessinee nyaachuudhaa kaan illee kadhannaa hin gaggeessina. Yeroo kana qofaa miti. Namni yeroo nyaachuudhaa ka'e kadhannaa gaggeessa. Yaa Waaqayyo nyaata naaf kennite kana naaf eebbisi. Warroottan immoo hin arganneef immoo ati kenniif isaanis immoo yaadadhu jedheetti Waaqayyootti galata galchee galateeffatee too nyaata kana nyaata jechuudha. Gooftaan Yesuus Kiristoos wangeela Luqaas boqonnaa 24 lakkoofsa 33 irrattis ikkoo duuka mana Emaawus jechuudha karaa Emaawus erga deemeen booda Luqaasii fi Niqoodimoos wajjiniin deemee safara isaanii mana isaanii toora isa erga ga'een booda gaala jedhaniin isaa wajjin galeedha. Maaddirra taa'ee too eebbisee isaaniif kenne eebbisnaan jedha ijji isaanii banamee jedha. Erga nyaataniin booda. Kanaafuyyuu yoo eebbisne nafsa keenyattuu nuti tola jechuudha. Amma bara kana namooti baay'een dhibamneedha. Karaa adda addaatiin. Garuu maaliif dhibaman? Eenee eebbisan waan eebbisneef yeroo baay'ee kan dhibamnu jechuudha. Kanaafuyyuu yeroo nyaata nyaannu yeroo hojii calqabnullee jechuudha. Bakka hojii keenyaa deemne too bakka hojii gallee hojii keenya yeroo calqabnu hojii keenya san calqabuudhaan dura mana masraabeetii keenya keessa gallee teessoo keenya irra osoo hin taa'in dhaabbanne yaa Waaqayyo uummatan ajajamuuf kana akkan seeran bulchu iskiriiptoo kiyyaan wanta badaa akkan hin farramne biddeena namaati irratti daaraa akkan hin gadi hin dhaqne ati hojii keenyaaf eebbisi. Hojii kana eebbisnee too hojii keenya yoo calqabin calqaba irratti maal goone kadhannaa gaggeessine jechuudha. Hojii keenya nuu milkaa'aa jechuudha. Yeroo calqabnus yeroo raawwannus. Yoo raawwannee dhumarra maal jechuu qabna? Yaa Waaqayyo galatoomi jennee galata galchuufii qabna jechuudha. Kadhannaan karaa adda addaatiin ilaalla. Yeroo kadhachuu qabnu garuu yeroo hundumaayyuu jenneet kaasuu dandeenya jechuudha. Tole ulfaadhaadha isin lamaanuu akkuma nuuf kaastanii kadhannaan yeroodhaan daangeffama jechuufi miti kana qabxii kana kan kaasne durumayyuu maaliifi wanti hundumtuu yeroo fi iddoo qaba akkuma jenne sana macaafni qulqulluun maal jedha fakkeenya mataa isaanii qabu waan ta'eef yeroo 7 kan jedhame kanaaf malee yeroodhaan daangeffamnaa sa'aatii kanatti kadhachuu qabnaa sa'aatii kanatti immoo hin barbaachisu jechaafi miti asirratti daawwattoonni keenya hubachuu kan qabanii ittaansuudhaan hiika kadhannaa yeroowwan kadhannaa iddoo itti kadhachuu qabnus erga kaasnee booda maybe namoonni baay'een keenya maalumaaf akka kadhannuu beekuu dhiisuu dandeenya waan ta'eef
barbaachisummaadhumti kadhannaa maalii waan jedhu barsiisaa Isaayyaas nuuf kaasa. Galatoomaa. Egaa sila kaasneerra. Kadhannaa jechuun jalqabumattuu wanta barbaannu tokko wanta argachuu qabnu tokkoof kadhachuu qabna jechuudha. Barbaachisummaan isaa maalidha yoo jenne akkuma sila kaasne kadhannaan waa hedduuf barbaachisa. Waa tokko, waa lama, waa kanaaf, waa saniif jennee yaaduu hin dandeenyu. Waan hin barbaachisneef hin qabu. Garuu uummanni keenya akka hubataniif akka baran kitaabni qulqulluun immoo ergaan inni kadhannaa kanarratti dabarsu maal akka jedhu kaasuuf malee kadhannaan wanti inni barbaachisneef hin jiru. Barbaachisummaan kadhannaa maaliif kan jedhu kadhannaa jechuun akkuma mata duree biraarratti kaasne riqicha waaqa waliin walitti nu fiduudha. Riqicha waaqa waliin walitti nu araarsuudha. Lapheen keenyaaf lapheen waaqaa tokko akka ta'uudha. Sila qaamni keenya bultoo waaqayyooti jedhee qulqullichi Phaawulos dubbate. Dhuguma nuti bultoo waaqayyooti. Bultoo waaqayyooti jennee kan dubbannu yoo ta'e kadhannaa gaggeessinee waaqa waliin walitti araarfamnee ilma waaqaa ta'uu qabna. Ijoollee waaqayyoo ta'uu qabna.